Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, kan na hordoftanii fi kan nan hordofnes hundi keessaniyyuu, viidiyoo tana share share godhaadhaan walii facaasaa. Arraan tana seenaa ajaa'ibaa takkaan isinii himuuf dhufe. Seenaan tunis kan itti gaggeeffamte biyyuma ollaa keenyaa, biyya Suudi Arabiyaa keessatti. Guyyaa tokko gurbaan tokko intala takka fuudhe. Hoggaanii fi intala tana inni deemee fuudhu, intalti tun gizeenii fi dhufte galfate. Amma aruuza yeroo inni fuudhee aruuza mana galfatu, yeroo silaa gartee isaa wali seenuu deeman san, gartee bakka aruuzaa wajjiin rafuu deeman san, "Arraan tana hiccitii takkaan sii himaa, yaa abbaa mana kiyyaa," jetteen haati manaa. "Arraan tana hiccitii takkaan siif himaa, hiccitii tiyya tana ni baaftaannaan." "Hin baasuu, naaf himii," jeen. Hoggaa inni "Hin baasuu, naaf himii" je'uun, "Haya, ergaanii fi hin baasu ka jettu taate, an akkanaa fi kana garaa hin qabaa," jetteen. Ilmoo nama biraa hin baasu eega je'een, "Haya," je'eetumatti dhiise. Akkasumatti itti dhiise. Dhiiroo akkamiin godha jeetti yaade. Immoo hoggaaniif itti yaadu, iccitii isiitis hin baasu jee fuudheeti mana keessa bakka takka godheefi isii tana kaaye. Mana keessa baatii 7 hanga isii dhaluu fi hafeefsan baatii 7 guutuu mana keessa teessi. Yeroo isiin baatii 7 guutuu mana keessa teessu kana cal jeetti dhiisee, baatii 7 gizee teessee isiin dhaltu fuudhee, duboo hogartee ilmoo tana harka baatee, yeroo salaata subii azaanan masgiida Rabbii geesse. Masgiida Rabbii hulaarra kaayee ol seenee salaata salaatee, namni hundimma jammaan guutin hundinuu, hundi gandaatu masgiida jira. Gartee masgiida keessa ol seenee salaata salaatee, dafee nama dura ka'ee gabbahee, hulaa masgiidaa irra gabbahee, dafee ilmoo tana fuudhee akkam jee? "Arraan tana ilmoo takkaan lafaa arge. Ilmoo bakka tana jirtu ta'azitu tana lafaa hin arge. Abbaan ilmoo tanaa isin keessa ni jiraa?" jee gaafate. "Hin jiruu," jaan. "Haya, eegaggas taate gaa, ilmoo tana lafaa hin arge, anaatu guddifataa," jee beeksise jechuudha. Ilmoon tun tasaan ta'in ee lafaa hin arge, hin guddifadha jee. Akkasitti isii sanillee sattaree, haadha manaa sanillee akkasi, ilmoo sanillee haala saniin guddisan. Eenyuun luusise ilmoo? Haadhuma dhalte sani. Akkasi gartee luusisanii guddisanii ilmoo san bakkaan ga'in jechuudha. Ati har'a osoo si taate akkam goota, obboleessa kiyya? Namni ati itti yaaddee fuute gizee garaa hin qaba siin jee, osoo si taate akkam goota? Hiccitii waliif dhoysuuf bareedaadha. Waan takka Rabbi biraa qabaachuuf bareedaadha. Kanaafuu hiccitii haa walii dhoysinu. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, "Man satara musliman satarahu Allahu fi dunyaa wal aakhirah." Namtichaan eeybii nama muslimaa takka sattare, Rabbiin addunyaa fi aakiratti isa sattara ja'a. Kanaaf eeybii teenya haa walii eenyu, haa wal sattarru, akkanaan isin jechuu barbaada. Viidiyoo tana erga dhageeffattanii fixxan booda share waliif godhaa, waliif facaasaa, wal biraan gaan isiniin ja'a. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.